Maal taate? Ati sanyii Miniliki. Lakkee. Akkamitti anna naan jettaa Oromoo harkisii natiifaa bara. Kan nan beeynu nuti laga. Ati sanyii Miniliki. Warra harree. Amartiin hojii jirti mi? Nagaa. Fayyaadha. Kottaa egaa kottaa. Makiinaan bitee barbaaddaa. Makiinaa sanis bara akka ijaarsa kee amma dura haasawutti maal dhaggeeffate? Ee wallahi haati sii ilaala teenya akkuma ati na gammachiifte rabbi. Lakki. Kaadiyyaan bakka tanatti haala isin Eenyu? Ana Asma. Akkam Asma? Hayyiin hayyi akkam? Akkam Nagaa. deemte? Fayya. Nagaa. Fayya. Hayyi. Harree isaa baate hoo? Akkam? Nagaami. Kottaa himee kottu. Kosin taasisaa. Hiina. Badde immoo zabana kan nama dhabamtee hoo barta. Maan jira geeleeti. Akkam ati sila? Akkam? Nama jirta. Alhamdulillah. Way geelee wayin sitti haajamee dhufee bara. Wayii haajaa ta'e maddu haa deebiska. Way ummaan tiyyalleen biyyaa ni dhukkubaa. Hayyee. Akkamilee. Hayyee. Obboleeyyan kiyyaas ni beektaami xixiqqoodha. Ummaa tiyyaa fanaatiitu hangafa. Niin beeka yaas niin hayyee. Akkasitti na dawwaltiitii ni dhukkuba. Akkasi kaya geeleetii ummaan tiyya na dawwalte. Haaya. Akka malee na dhukkubaati maallaqa ergii obboleeyyan keetis akkanaa rakkoo jiran naan jette. Hayyee. Dalagaas barbaadee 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 dhabee geeleetii. Wayii yaaliin ta'e isuma. Akkumaan ta'uu wallaale wallahi. Yaaliin isuma gisee tanaan bilbila jaan dalagaa taatu biyya tana keessa hin jirtu yaa booyi. Wallahi hafna godhan. Duba mee akkami dhukkuba? Mee akkamiin ta'ummaan tiyyatu yoon erguu fi baadhe rakkoodha. Wayii yaa booyi. Yoo na duubaa waa taate ishee Aboo na rabbis duba waan geeleeti. Rabbis duba waan godhaniiti. Akkamiin jeeti? Ayyee. Mee hageeleeti waan takkaan si himaa boo. Ayyee. Mataan hoogisanii akka tokkoon tattee uumamaa tanaan. Mee hageeleeti yaqa. Mee malaan si Ati ilaalamni kun maal waan geelee waliin ta'uuf qabamni kuniiti. Ayyee. Mee sirriifatiin haati ta'e haadhuma tiyyaati. Mee harmatti furmaataatiin siifita silaa dalagaan biyya tana jiraattee an qabaadhee sitti hin kannu. Ayyee. Mana geelee tiyyaa takkaa jira. Ayyee. Khayriyaa jaaniin isiisan geelee tiyya ta dhugaati. Yoon isiisantu jira. Isiisan bira dheeneete waan biraa akka goonu takka hin jirtu halliini. Ayyee. Geelee tiyya birraa kaa suma haatee kaa keessa si kaa. Bismillah rahmaan rahiim. Maali geelee maal ta'e? Ati sanyii Miniliki. Lakkee. Akkamitti anna naan jettaa Oromoo harkisii natiifaa bara. Kan nan beeynu nuti. Yaa geelee. Ati sanyii Miniliki. Warra harreen dhufee farda namaa hatee deemu san. Ee dhugaa kee. Akkamittu anna tana naan jettaa nuti harki keenya nadiifa. Geeleyyee waan biraatiif sin hin jenne akka malee nan fudhate. Hayyee waan isin jeef hin qaba geelee tiyya. Osoo hin qabaadhe siif hin kannaa wanni inni hannata shanyii Minilik hin qabnu nuti. Minilik hidda keessaa hin qabnu laa nuti. Oromoo aslii callaa. Yoo dhugaa san feete. Anna beekta geelee tiyyaan Aisha ani Liinaan Oromoo asliidha. Waan biraa takka kaniin keessa sin naqin hannitiin siin jeesan bakkuma sii dhabaafin siifiin hata jee malee jaaladheetii miti. Nuti Oromoon qulqulluu dhugaa keetii najisaas harkan keenya nuti nadiifa. Saniif inni hanna siin jee malee kalata nan faamin geelee tiyya maa akkasii rifatta. Bar bakkuma firraa akkana itti tanatti akkana goonoo akkana goona geeleeti. Geelee tan teessan bira ni deema. Hayyee. Ee silaa isiinis Oromoodha. Oromoodha. Oromoon Oromoo garaa hin jabaattu. Gara jabeenya hin qabnu Hin qabnu nuti. nuti. Dheeneeti gaafanna. Dhiiroo Yoo Rabbiin dalagaa naa hire. ni kafalla. Yoo Rabbiin dalagaa naa hire inshaallah dalageetiin kafala. Kafalta dhugaa. Dheenee gaafanna. Duba geeliyyee gisa akkas jenneen san dhiiroo nu fayyamti isin tun. Oromoodha ni hayyamti. Aboo Oromoodha. Oromoon Oromoo garaa hin jabaattu. Jabaattee dhugaa keetii. Nuti gara jabeenya hin qabnu mee dheenee Akkas taanaan gaa geele ni yaana wajjin dheyneeti Ayi. walumaan mari'annee itti dheynee gaafannee Ayi. Oromoon Oromoo takkaan jabaanne dhabaa keessa keessa qaceelchite Oromooni Eh. garaa jabeenya hin qabnu nuti Eh. akkasi kadhanna haa geelee tiyya kun namoonni si gamanaa waliin bira dheyna geelish kan Mee kee bira deena. homaa takka hin yaadin abshiirti Ni kee bira irraa deena. harkanna isni rabbiitiini. Geele. Ah, Rabbumaa fuula namaa na dhaabee mee dhiisi. Fuulli namaa kun azaaba. Yaa geele tiyya yaa geele tiyya hin boo'in mee hoo faayini geele hin boo'in. Liina abbaa takka illee hin boo'iniiti. Hiiji fuulli namaa hammeenya hin qabu isinis geele teenya. Fuula namaa hammeenya takka illee hin qabu numa kadhanna. Namni gara walii laafa nuti obboleeyyan waan taane nu Oromoon obboleeyyani gara walii laafna waan hin dhoorkattu fuula namaa hin ta'u kuni kana yaaddee geele narraa hin boo'in. Ummaan teetis ni fayyiti. Boo'in abadan tanaattee abshiir si bira jira naafi geeleen tiyya sanuu si bira jira. Nuti Oromoon takkaa garaa walitti hin jabaanne geele ka'i nuunii wajjin bira dheeyna isii sanis numa agartaa uumaa. Hayyee mee eega akkana itti haa geelee tiyyatis khayriin si haa qunnamtu mee khay bira yaana. Abshiir takkallee rabbi garaa nu haa laaffisu. Ee wallahi. Garaa nu haa laaffisu rabbummaan haati safaa xaamiti. Mee nu kaasi geele abbaa takka jajjabaadhu hayyee geele tiyya abshiir si bira jira takkallee hin. Eenyu? Ana asmaadhaa bara. Hoseen. Khairiyyaa. Akkami? Nagaa. Fayyaa. Fayyaadha. Nama jirta? Maal jira? Hayyee. Odeessa. Nagaa Allah. Fayyaa qabda? Ayitunuu eenyu? Geelee tiyyaa bar mee ol baradda. Nagaa. Fayyaadha. Kottaa egaa geelee taa'i. Taa'e. Hoseen taakis. Harree isa baatee. Maal jedha Khairiyyaa? Akkam? Nagaa. Fayyaa qabda? Fayyaadha. Baay'ee jirta. Yaadaan. Alhamdulillah. Bara yaa geelee tiyyaa waan isa dubbatan qaba baata. Maal malee Dhaaba jabduutu na qunname. Akkanatti miyyoo geelee tiyyaa tun qaba. Maatii yaa narraa dhukkubaa Itoophiyaatti naan jettee bara. Yaa Khairiyyaatiin akkasi bar yaaddee yaaddee bar laqaa lubbuun naa dhuftee haati fi haatis haadhuma teenya. Haadhuma teenya. Ofirra dhaabneetu malaallaa beektaa? Akkasi kaageelee tiyya wallaahi hoggusin akkasi boochusan gaa'anii fi tiyyaa beektaa waayis harkaan qabu. Maallaqaan duun tana qabu tokkollee biyyattiin ergee beektee quba qabda kaaye. Akkasittiin gaa geelee tiyya Khairiyyaa bira deeyneeti. Maallaqa ummaan silaa yartuudha naa ergeetteeni. Geelee tiyya Khairiyyaa bira deeyneeti mee Khairiyyaa irraa liqeeffanna. Dalaynee kafallaa fi jeetiin gaa geelee tiyya kaabda tan rabbumaa si abdadhee kaa. Akkasi si dhufe yaa geelee tiyya mee harkana qabi gaarraan tan. Wallahi anis kan maallaqa dhiyoo tanaan biyya ergeetini Haye. akkasitti makiinaa takka biyya bite. Haye. Ammas maallaqa irraa hafes daaba tokkoon hin bite. Haye. Daaba musaan qofatu lafa jira. Wayii. Maallaqa jira mana keessa hin qabu. Daabuma qofaan mana keessa jira. Daabaan ammumaan bitee osoo dura hin seenne. Amma magaalaa dhufteetu. Ammaan abbaa ofirraa baasee kun bishaan ta'uu duraan kan namummaan gattaa'ee dadhabeetiin hin dhufeenis magaalarra. Yaa geelee tiyya Khairiyyaa si abdadheeti maallaqa santu jira jee haa qubaan qabaa miti ree. Makiinaan hin bitee bara maallaqa sana. Makiinaa sanis bara akka ijaarsa kee amma dura haasawutti numaan dhagahe. Erbittuu khayrii hin dhagahina kaayya. Haa yaa eega makiinaa bittees. Waanuma jiraan nukkani takaa dahabuma kanallee taatu kaa gurgurree miyyoon tun nuti Oromoon takkaa garaa walitti hin jabaanne haati isii duubaa yartuudha ergina akka geelee tiyya akkam taanu duubame. Nuti Oromoo dhiiga tokkooti bakka sanitti ni dhaabbanna laakiin daaba kana jaarsa fayyaan naa bite. Hayyee. Jaarsa fayyaan gaafadha horii jaarsa fayyaati isaan naa bite. Hayya. Isaan gaafadha ammaan bitee dhufee hubar. Wayi. Wayi. Haa yaa geele khayriyya. Takkanaati jira. Duuba inni gisee akkam dhufa dhiiru abbaan mana keetii kun. Rakkannee jirra. Yeroo inni dhufu sanis hin beekne. Waa xiqqasho booda ni ma'i nagaa ammaan daabni kunis isaan naa bite. Amaana dhogguun nu dhufe isaan mari'anneeti. Akkasitti akka goone goona addidha Oromoon harka waliin darbituuti. Ammaan asittis dhiiga keenya nuti dhiiga tokko. Haya gaa khairiyyaa khalas eega akkana itti gaayisoo saniin rabbi nutti haa fidu. Barani fi fuura akkadheetti lubbuun asin naa dhuftee miciyyoon tun na boochee boochee wajji booyee fixadhee mana kiyyaa dhufee barani fi fuura wallaahi. Maali naan bochifne dhiiga keenya siin tuni Allah. Wallaahi namni fi illaa Oromoo safaa ta'an nuti Oromoon dhiiga tokko waa walitti garaan jabaannu. Gaa innummaa naa dhufu gaabbummaa mana keetii isuma eegganna gaa. Nu dhufa ammoo xiqqashoo dhaabbanneetuma hanga nu dhufuu eegna. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa miti? Nagaa miti? Fayyaa haa. Fayya maama. Nagaa hodhan taa'ee taa'ee. Asumaan jedha nagaa hodhan gaa. Nagaa wallaahi. Alhamdulillah. Ammaa gala. Yaa amma galna yaa maiti. Baga Akkam nagaa hodhan. Nagaa wallaahi. Warraa hundinuu. Duutuu nageenya fayya qaba. Alhamdulillah gaasin dhufee. Galata isaati. Takkaa biyya. Yaa bagaa yaa amma Hayyee. arasitti haajamneetu baha. Hayyee. Haajamee keessatti haajamnee barsa dhufneeti. Hayyee haajaa. Haajaan tun maal yaa? Yaa walumaa haajamne gaa haajaa gaa nama fiiti nama fiiti walitti hanumne namni fi walumatti haajama. Sanuma sitti haajamnee dhufne qaba. Yaa haajaa tana gatanii naan furuu danda'u taanaan rakkoon qabdu dabalaa isin qabaatanii hin dandeenye rabbumatti kadhanna. Mee himi mee haajaan teessan maal yaa? Yaa batilleen galatoomi quuqaa tokko narraa buqqaafte akkanaan jechuu keetiifi. Ayyee. Wanni inni siin jee yaaboo anilleen akkanumatti mana kiyya dhuftee geeleen tiyya tun. Ayyee. Biyyoo tana rakkoo geelee tiyya. Ayyee. Akkasin na dhuftee kaayina dhuftee ummaa tiyya Itoophiyaan narraa dhukkubaa naan jette. Eh? Ummaa tiyya. Ummaa tiyya. Ee wallaahi ummaa sii Yaa maal taate? Yaa waduu maal taate yoo? Yaaboo ummaa sii narraa dhukkubaa jettee baraara na dhuftee haa. Ayyee. Akkasii yaaboo anillee illee rifadhee isillee boochee barsassobee. Gaawaa bakkaan dhaquu isin qabu gaa hiriyoonni kiyya isinuma geelonni kiyyaas isinuma isin jaalama keetii geeleetii jagaa. Ayyee. Akkasii sumaan beeka gaa'ee karaa kee dhufee barka. Yaa rakkoon qabdu haa rabbi haa fayyisiisi. Akkasitti haadha mana keetiitti illee bargaa keeriyaa wajjin kun haasoyne Ayyee. maallaqa tokko beektaa isin dura maallaqa lafaa illee ni qabdi hin dhabdu. Ayyee. Maallaqa san gaafannaan akkattiin bara Itoophiyaatti ergee makiinaadhaan bitee naan jette. Ummaa isiitiif maallaqa erguu feena silaa ummaa siidaa duraa dhukkuba waan hakimaan dhayitu dhabde yaa booye. Dhuga maallaqallee haa duraan jiru kaanis erginee makiinaan binne. Akkana naan jette yaa booye. Haafellee ganama kanaa daawwanaaf jettee dhumaa biraa daawwa bitee maalanni guutaaf ni batetteeti. Yaa booda bakkame. Akkasi gaa ergaa mootiin sodaanne si dhufne irraan tana if nuu qabde akkuma duuda bal'aa nuu qabdu sanitti arra yoo maallaqallee Itoophiyaatti ergitee gaa makiinaa saniin bibbitte. Maallaqni yoo lafan jiraannellee gaa dahabuma kanallee gaa nukkanne tuqaamee goduma seennu wallaallee bara haati teenya laanaadhis yaaduma teenya. Yaa haala teenya dhugaadha. Isummaan fayyinaan daabaa miti waan feetee fudhaa haa. Ah yaa wallaati galatoom wallaahi wallaahi ah na rifachiifte Haati na sii bara haala jecha. teenya yaa wayti. Ee wallaahi haati sii haala teenya akkuma ati na gammachiifte rabbi si haa gammachiisu yaa booyiti. Amiin amiin rakkoon qabdu yaa wayti ta'a. Yoo isummaan rabbi nu haa fayyisuti. Mee erga yoo gurgura waan kanaati mee isummaa hojii haa. Baraadha mana keetii gaafadheetiin ani waa abbaa mana kiyyaa duubaa gaa akkan kaawwamma maallaqa kanaa kanneen irra hojii binnee itti haa. Saniif teenya si eegu jirraa barkaa si duubaan kan nu ittee si. Dhugaa rakkoon qabuuti amma gurguraati akka gura. Yaa michoo mee ati rabbi si haa fayyisu yoo haala teeti. Turtee eega fayyaa dhabdeesi. Ati baatii takka geessee jaanna dho'isan malee. Duba amma sii mani. Manatti himaniiti. Hangafni isaanii anuma. Ayyee. Akka malee duraanis haa biyya tana isumaan gargaaruu dhufe dalagaa dhabeetumaan rakkadde. Mee geeleen tiyyatu yoo furmaata naa goote jeesii bira dhufe. Rabbi si haa fayyisu maa rakkoon qabduti. Kana taanaan rakkoon qabu mee gurguraati. Daleeydeeti kafalti wal jalaayiti. Haa kun rakkoon Waan qabu garuu dalagu baattuu maal siiti. kadde homaa dalageetiin kafala. Tana maa daleeytee kafaltaa miti haadha teenyaati. Fuudhaa gurguraa mee magaalaa keessaati. Bakkuma isin irraa bitti sun deebisa. Ayyee. Mee akka malaa godhaa ergaaf yaa'u. Yaa Rabbi waa boodallee fayyisiisi. rabbi si haa furu wallahi. Galatoomi galanni kee wallaahi bilisummaadha galatoome atilleeni gaa kun haati mana keetii siidaamee irraa wal mari'adha haa olchumaan jirra. Naa rakkoon qabdu uummata waan wal mari'atan hin qabduuti. Haa mee osoo bakka itti irraa bittan sun hin cufanne akkas godhaa mee deema haa itti. Mee daabni isaa silaa haa akkami? Daabni suma keessa jira eegaan dhufe wanta jira osirraan kaaneti. Wanni irraa wal mari'annu hin jirtu. Ayya. Haati si haadha tiyyaati. Nama gurgurraa fa'aa jira rakkoon qabdu. Aboo galatooma aboo wallaahi galatooma galatooma walaa qaba miciyyoo tana akka faranaa qabdan Innummaan galatooma. kun mee kunummaanuu yoo geeme laalaati. Haya. Mee as baasii gartee 500,000 geenoo kana binne beete. Doolaara 500,000 bitte. Yoo doolaara 500,000 binne Haa. mee laalaati yoo inni geegeewi Hayyee. yoo baatin mee nama biraarraa laaleetiin Ayya. itti barbaannaa mee baasii gartee mijoo yoo gee. Hooguu baate sanaaf isiin geelota keenyarraa barbaannee liqeessineeti irraa edaanee ummaa isiitti argina ummaan isii wakkummaa teenyaati. Rabbi haa fayyisu yaa Ee ta'u wallaahi rabbi haa fayyisuuf. Aboo galatooma aboo geelee akkanaa qabaachuu kiyyaafuu alhamdulillaahi wallaahi. Rakkoon qabdu rakkoon qabdu suni. Ah yaa khayriyaa galatooma wallaahi. Waa guddaa dadaamni. Kuyyoo gurgura dhiiroo hin ga'uufi. Ni geeyaa fi Akkami gaa silaa liina. Ga'uu baatus. Inshallah wallahi wallahi. Kunoo kunis kan mormaati. Kanumaan hafinii wayti. Rabbi haa fayyisu. Rabbi haa fayyisu. Amartiin hojii jirtiimi. Kunis kan gurraati. Abbaan lameen kun. Ayyee. Kunneen lameen kan gurraati. Ayyee. Inni kan mormaati. Hooguu baates geelota keenyarraa liqeeffanneeti irraa edaanee akkasitti ummaa teettee bitaa ummaan teenya ummaan tee ummaa teenya. Fayyee fidee keessatti hin deebisa. Fayyee gaa hojii yaanetti bakka irraa binne sanitti deebinee gurgurree erginaa fi abaan uffadhaati dabba. Abaayaa uffatin. Darareen kan yaate. Numaatiitu Numaat deema. uffatee gabbee akka malaa godhaate. Sin dararru kanumaan uffannuun kan kee waan guddaadha. Daa rakkoon qabduuti haa yaati Ati ta'e. taa'eeti. Anumaa fi geelee xiyyaatiitu akka malaa godha. Fayyee gurgurraa Yerootis gaa khayriin siyaasa laamtu kan kafana nu qabde. Tun dararaan qabdu ammoo isin jimte hoo. Lakki. Khayriyyaan bakka tanatti haala isin deema. Dararin. Hin dararin nutuu yaanee gurgurree Dararanii wallaahi. erginaaf wajjin ergaa akkasii boosii dachaana kaaye. Inshaallah. Hayyee gurguraa ergaa fi oguu hanguu baates geelota keenyarra liqeeffannee erginaa fi kana gurguraa achitti deebisaadha. Haayigana jala deemina jettanii fuudhee Khalas, hayyee galatoomaa. Fadhaati.